silkiin qabee deemu kun. Kibbee qalbii keessa wal miidhu. Sitti mee qalbii akka eeganaa. Anduranaan jechaa turte. Hai nagaa waaqayyoo sinifaa baay'atu hordoftoota kibbina shabdiisaa jalatti argamtan hunduma keessa deefiyyuu akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii nagaa kee galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa keessa taatanii isiniin jedha arramoo viidiyoo tokko walitti deebinee jirra innis immoo irraa nama wayii piraankii goona jenneetii dursa garuu caalee nagaa gaafadhu. Nagaan waaqayyoo sinifaa baay'atu maatii waaqayyoo akkam jirtu nagartu nagaa koo baay'ee isaa galanii waaqayyoof haa ta'u akkasumas baga aftanii du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra baga aftanii baga keenya walumaanis isiniin jedha. Arra yaadatti ishiin gaafa sana suura ka'uudhaaf waa'ee isaan dagartee turte viidiyoo keessatti agartan yeroo darbee jechuudha. Arra immoo maal hojii dhufne seetanii saatiin kun galgalaa jechuudha. Siisteriin kee adda ka jirti kilaasii jechuudha. Dura ani ishiin wanta teenaan jennaan anani qofan manatti qalladii akka waan kinoo nama ishiitti loluu fakkaadhe tananii takka malee haareetti itti dubbadhe jechuudha. Sababiin akkas godhee fi ishii irratti piraankii hojjechuudhaaf ani jechuudha duran itti yaade ishiidhaan immoo akka nama baqa haaree jiruutti itti lole itti eekame maaf akkas naan jettan jedheetiin jechuudha. Achi ishiin illee hin aarte akkasitti akkamitti naan jetta jettee hin aarte ishiinis hin beektu sababii ta'eef hamman itti mehergasii turee. Akka nama ishiidhaan oduutti ishii biratti ittiin dubbanne cal jechaan ture jechuudha. Yeroo sanaa ta'uu shakkine maaltu sitti dhagahamee ta'uu keetti ibsime. Beektanii ani jechi garuu nama nan jedha gaafa jiru san jechi sana jechuun akka namaaf natti fakkaatu jechuun nan jedha. Yeroo saniif garuu baay'een indee nigisee hunda nan jedhaan jecha akkamii akkan takkas taati jedhee baay'een danaggate jechuudha. Achiin bakka baay'ee jechoota baay'een jedhee yeroo sanitti namaaf akkas taati mucoo waan akkasii jedhanii achi deessee guyyaa baay'ee nan jedhaan garuu jecha naartillee beektu achi nanaaree maaf akkas taati jedhu jechuudha. Nan boo'e garuu sa'aatii sanitti waa baay'ee natti dhagahame bakka waa baay'ee keessa kootti dhufee nugumasee inni inja bakka boo'ee jennaan natti fure dura Dhokatee boossee. Ani waan namni naan jedhe boyoon baafatti natti fure. Ana akka nama haarettan ishiitti dubbadhee achi siisteriin koo abartuufanii obboleettiin koo jechuudha abartuufanii maaliif walitti aaranii jiran jettee amma adda kabbuunaa yeroo adda kabbuunee jechuudha nuti gara olaanuu jirra ishiin immoo kilaasii jirti wanta ta'e jechuudha kana quban qabdu ciitii kana ishiin hin beektu amma yeroo adda kabbuunee aniif ishiin wal lolla akkamiin bakka wal loluu taanaan ishiitti nanaara akkamitti akkas jetti jedhee tana deebiin itti deebisaa ishiinis immoo deebiin itti deebifti boodammoo bakka gara dhumaarra akka nama ishee rukutuudha ka'een itti kaadha ishiitti. Yeroo sana maal akka ishiin jettu yaadi ishiin qabdu anatti loltimoo ishiitti loltimoo nu gidduu dhaabattee taddaan nu dhoowwiti kan jedhudha bakka akka nama haaree jiruuttan ture dura yeroo asitti midhaan nyaannu jechuudha kushiina keessa jirra amma akka nama muufatee jiruutittini fakkaadhe tanan taa'aa ture ishiitti illee dubbachaan ture ishii bukkeetti akka nama ishiidhaan ooduu fakkaadhe tan ture jechuudha. Kanaafiyyuu amma yeroo daka buune viidiyoo keenya dhooffannee kaameraa keenya dhooffanneeti sana booda irratti hojjanna. Garuu immoo dhumarratti yoo ishiin nutti aartee nuuf dhiifamu gochuu baatte kaan hin beekan. Garuu aaruu ishee nafu wanta ta'eef ani nama wajji wal loluu koo agartee siin beektu maal taate micoon jettee gaaffisiiti ta'uu danda'a. Mee yaada ishiin qabdu wajjumaan ilaallaan isiniin jedha. Situ dhugaa qabanaan jettee ishiitu dhugaa qabanaan jettee isaa hin beeku. Akka kanaan isiniin jedha ijoollee hojiirra oola dhugaa daddaalachuuf na jira iyyuudha kaameraa keessatti yummaa inni waan akkana. Akka kanaa isiniin jedha amma daka buuna nuti booddee xiqqoo turree kanarratti hojjannaa inshaallah jennaa nagaatti nu turaa amma walitti deebinutti ishii amma kana goonutti. Nu eegaa mola amma dhumaatti daawwadhaa. Koin taja ni mahal takkan si berasi. Akkam jettaa sirii kana? Dura maalaan jechaa turte? Dura maalaan jechaa turte? Maal jedhee? Irra deebi'ee kammas. Maal si jedhee? Qoy si maal takkan si godhaa sirii? Akka? Asa kamisa alusisaa. Lalu si godhaadhamoo sirba giiftii habiibti. Qoy dura maal jechaa turteeti? Maal jedhee sinjee wanta sinjee san jechuudha. Maaf akkas naa jettara nama dhugumatti gararraadha.
Isa dhugaa si jecha raab. Ani qalbii dafa siin jedha. Akkamitti qalbiidha jecha akkasii jedhamati yeroo hundumaa jechaan na waraanta maaliif akkas jetta? Wanta si godhee qaba kanaan dura? Sibiilee maal jecha nama siin jedha? Si dhukkubse moo si Akkamitti nama dhukkubse namni gaafa wanta ta'e namaan jedhu jecha laallatee namaan hin jedhu? Kasi oka irra deebi'ee na yaala jechuudha wanta siin jechuudha. Caalidha kanaan booddee jechuudha maqaa koo dhooftee kan jecha tokko natti dubbattee ilaalu anaafsitu wallola jechuudha. Maal fedda? Sirumaa moo? Ara baakir. Nama waan nama gad fakkaatu akka taasisu kanaan maali? Dhugaa akkasii hundee rabbis keessaa waasaarra. Sirma qoosaa magaalaa dhugaa kee jijjiirra taa'e. Ani Qofa moo jedhee maal tulfee hoo? qofa moo jecha har'a akkas naa jedhu. Jechuun isheen jedha ani Gaararraa jechuun jechuudha jechuun isaa maali? ani mufattee si argee nana maafi Maali gaararra ni mufataa? gaararra fakkeenyaaf amma nama gurraacha argite gurraachi taate Aannan gurraacheere ati mufattee ta'e caqaasin jettee naa ta'u kana san hin jettu gaararraan bifa geeddaratan bifa geeddaradhaa nama ani bifti koo geeddaramaadha. mufattee ta'e caqaa Caala sitti milaa walitti buuna finula. Haasaa kam kamii fiddee sirmaati bar? Takkaa maqaa namaa keessa galche. Ani yooni akka kanatti hin jee silkii yoo laalan yoo sin jedhanii ta'an jeche bakka jechuu nama jechuudha. Ilaas kabajeen jira caalee. Sirii daayee taa'e. situ kayak buka Ada apa? Sudah sikit sabar. Engkau falti gana? ayo enggak karena harus santai tadi Duga aja ada. belum jalan boleh kijik tahu Anak setiap. Apa kesetnya? Keset ama? maal jechuudha. Jaalala kaballaan inni silaa dhugaa waaqa jiraata jechuudha. Akkamitti akkas naan jettaa? Singari maal rakkoo qaban jechuun sintee malee surmuudhaan situ saalee shuu fayyadamu. Inni amma fakkeenyaaf namni tokko qaalee jecha namaan jedhu. Oo ta'e akkamitti akkas jettare? Jedhe kanatti dhufeena. Jedhe maal godha naasitee jennaan si jedhe. Jecha amma jette maal? Jedhe maal sitti maxxanee sitti qabanee ta'e. Kayaa maasif? Shi darbadde. Fayyaa qaba kuni qabu. Hawwaasni ta'u hedduu ta'uu naan. Maraachuu achi kooftaa uffata bitaniidha. Maal ta'etti laata? Dhugaa sitti miidhaa sitti mee jira? Dandeessee warra dhaabdati maa kolfaan of dursit kolfi nama laafsi. Qormeetti isaa miti maal taatee? Maaf akkas naan jetta? Siin jedhee maaltu dhufe yoo bal? Maal na jechuu qabdaa? Iddoo waan irratti siin jedhee gaddeebi'e si'aatti kufeetu wal ka'u. Caalee wanti ni jalatti si kuffisee si kaasisu maaltu jira? Jecha siin Sitti jedhee meelaa caalee. jechuma kana si dhukkubseesi. Maal na dhukkuus? Bal? Har'a maaf akkas naan jetta? Siin jedhee ati har'a moo dura na harta akkasitti? Maaloo na mirga hin qabu? Wanti biraan na aarsuu hin danda'u? Ani siin jechuma kan qabu. Mana keenya dhuftee mi habeebte? Mana keenya Itoophiyaa asitti mana fidatte? Kunoo kiikaan mana keenyatti argamu mana kan keessa Itoophiyaa mana asitti fidatte gifti. Mana keessani kun? keenya kan bal? Kan madaala kiyya gidda kiyyaati. Akkamitti haasoftaa? Borummoo baay'achuun gayyuu nafu bar mana kana keessa. Oolee keessa daddabartee Baaftee man dubbattu ture amma iyyuu kudhaas keessa hin hambaa. deemee buli kaa bakki barbaadde. Wanti nu gashinu. Yaada keessa dhuftan duras waan nu godha dhuftan. Nyaatanii garuu bichaara keessa mana madaala kee bichaara. Muluu naan tara kana ilaalu otoo si bira jirtu ilaasin irraa waan ta'e dhugaa waaqa jechuudha. Maal Ija ishiin keessaa baasaa. ati maal taate si dhukkubamoo wal dhugaa wal lolaa jirtumoo Fayyaan qabdu ishiin dhugaa. Kan sobaati ree. Isa kofaltu ila jechi jettees namatti kofaltu dhiisi caalee. amma ati si maata gaararraa maa geeddaramta itti Amma waan ishii jette dhageesse maa jettani maatti inna gaara waan jechaarta inna ga'u irfaanii gurratti sakaattee takaat. inna maal jette Dhugaa jaalee jonnooftee saraatu kanas keessaa baasaa alla. maal jette Ani beeka waan ishee akkana godha bitanii. maal jette jaalee ati illee Intalli lakkee jirtu. Warabbi
Ricky Rajrat, they can't keep up. My girl, And Master, Mahalan Jere and Sujata, that's a rebel as a matter. Don't videos where I have to go to what? It's so serious. Keep it on what end. You want to go alone tomorrow? Hello. Hola, Carlos. Hello. Hola, Carlos. Hello. Hola, Carlos. Hello. Hola, Carlos. Keep it and the case of one meat. Sit in it. And yet, I don't know. And run on your Hello. Hola, Carlos. Hello. Hola, Carlos. Bukan sedikit anak jaga saja bahasa. Masa tu terkuat kan? Yesus. Malah rifle tahu. Setan nak kisah. Setan nak kisah kamu. Sirri marta, sirri ke atum tikipero finjetta mo. Wah, ini aja tuh deh geser tuh mereka. Oh, bumakas finjetta ada gese. Hello. Hola, Carlos. Kotu sebarang gua bang. Kotu sampai Ini cia na gobo ya. Bali banget. Intalon tali de kago tibe. Cale kotu. Terakhir aja nane ugara bishai ke dinane shai gannang nashi tu wala wale jetu. Amma ko rakhi tayarke. Nashakar teri jo se cahare mata ke no oksar talo silki gora tiran susi silki ka beman mat ugawa kayo. ما سكونت أنا تفسيرت شو هذا؟ Atigarum be kita. ما تنبه. Atigarum be ta jale. Wali gal tari be. Kuyina to diga be dura. Irata jeden jira. Garu anu malalte. Arfafana rat dalamti. Anu malalte Shai jol. mana ballesani shai ka wala hijir. Garu jechuudha dhugaa Tara dhugaa hordoftoonni ishee taaraa kun sirrii. Laakki bar. Ani nama guddoodhaan. Laakki. Daa'ima xiqqishuun. Caalaan naayituu hidhee silaa dafee Dhugaa rabbi rifeentiin naqqalee laa wayinsi tuqaan hin jechaarti bar isa miti caalaan ishii kan iyyuu naa dide maala tokko burkasti sisillisu daftee naan iyyitu. Ini juga mana ya bar? Yaa rabbii. Qabaa kee kana odoo gadi dhiite iyyuu. Irratti jenne rabbii moo. Laa caalee. Nanda ada besok Utuu adda bishaanii sitti namaan kana booni sirraa qabe dhugaa waaqa.
Ani kibbeen haala taate dasiif kechi nasodaadha subayyoo ammayyuu najjeesuudhaan narbutuu dandeessaa itti silaaluu takkatti ishii kana dafee naayyuu dideessidha daqiiqa nurra dheeratee jira dhiifama obboloota koo dhugaa waaqii garuu irratti nu jedhee akka yaadayyuu naaf hin taane ani sirrii taarsuun barbaade ishii kana gochuu barbaadde boo'uu bara